Jennaan salaata asrii kana ilmi namaa hedduu irraa dagata. Gizeen dukkaanni namaa magaalaan dhaabbattuus yogguma san. Gizeen namni ooyruu mirqaanulleen isuma san. Akka ballaanuu je'e ja'an. Asriin geenyaan mirqaan. Aboo takka asrumaan gehe takka wasanumaan gehe mee sa'a laalaa je'e ja'an. Ballaatu asriin geenyaan mirqaan. Namni gizeen inni mirqaanu gizee tami gizee lama. Gizee asriin geessuu fi gizee wasanni ge'u. Hogguu wasana ge'us hanga kana muri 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 huma jettiin hanga ooyruu namaa achi seenutti. Waquumu dhaabbadhaa lillaahi rabbii olaaneef dhaabbadhaa qaanitiin callisoo haala taatanii. Callisoo jechuun salaata yogguu eegalan hin dubbatan, waan nyaatan, waa yogguu soomanaatiis magriiba yogguu saambuusaa nyaatan, muqasqas nyaatan, hurumbaa biddeena nyaatan, firraa lulluuqaniiti salaata eegalan. Saambuusaa nyaataa alaa iqaam iqaam. Masjiidni isintu imaamaa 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 addaan beekamu. Waquumuu lillaahi qaanitiin hin dubbatinaa jedhe. Ammaatii hin sosso'inaa jedhe. Waquumuu lillaahi qaanitiin qad jaa dhaabbadhaa jedhe. Tokko tokko namuma nama salaachisu ta'ee ka yogguunii fi salaata salaatu. Akkana sosso'uu jedhe. Yaa ayyuhallazi if gargaaraa ifii ni gargaara. Yogguu Allahu Akbar ja'anii ejjan caluma ja'anii bakka sujuudaa eeganii quraana oofan malee akkana hin ja'an. Dhoorkaadha kun. Hogguu quraana qara'aniis lafa ta'anii akkanatti hin ragadan. Ciisanii hin ka'an. Akka warra jaratiisanitti. Akka warra tanbiyaatti. Hin ja'an akkasiis. Qad jaaniituma quraana qaraan akkanuma banatanii wanni rooraatuuf hin jiru darasaa haa ta'u ka fedhe haa ta'u. Waquumuu lillaahi qaanitiin salaata yogguunii fi eegaltan al ja'a dhaabbadhaayii qaanitiin jechuun deemtanii dukkaanan gurgurinaayii baajaajiin oofinaayii dachiin akaafinaayii kitaaba irra dhaqatinaayii waquumuu lillaahi qaanitiin qalbiidhaan usaa salaataayii Wanni qalbiidhaan yaataniif hin jirtu. Kan dura dhaabbachuu jirtu gooytaadha. Rabbiin ilmi namaa yogguunii fi Allahu Akbar je'an. As-salaatu silatun bayna al-abdi wa rabbi. Salaanni sii fi Rabbi walitti hiiti. Nabiin keenya alayhi salaatu wa salaam akki jedhan. Tokkoon keessa yogguu salaata hidhataa taatan waan takka illee hin dubbatinaayii jee fa innahu yunaajii rabba. Rabbii nima qoobaatanii jirtanii. Rabbitti haasa'uu jirtanii. Akkana jettanii hin dubbatinaa jee. Allahu Akbar eega je'an sii Rabbii walii haasa'uu jira. Haaya yogguu Rabbii kana duraa deemtee dukkaana keessa dheeyxee dukkaana isaaf jalaa lafa. Salaata salaatii jennaani qaallichi tokko salaata eegale. Ka'eeti zenyaa amata 7 bakkatti owwaale dhabe. Sheyxaantichitti dhufee kataaraarraa gubbaa hudduu jimaa jala tarraa duraa laale jee. Salaata salaateetuma galee bakka sanaa dhee kunoo achi jira zenyaan. Zenyaa harkatti. Sheekha jeen salaata kana hanganaan dhiisu jeen. Maali boo jennaan salaanni keessan waan irraanfatanillee nama yaadachiisa. Zenyaa nama 7 dhabeen harkadhe hin dhiisu jeen salaata kana. Nama meeqaa dukkaana isaati. Nama meeqaa osoo Allahu Akbar jee jiruu makiinaa horee dirre adaree dhaqee deeme. Yoggaa shayxaanni nama dhufee kas jee dafanii jalaa as deebi'an. Ee inni teessa moo hin teessu jedhanii dafanii as deebisan. Naamusa jalumaa didan waluma qaraatu san irra deebi'an. Amma keessattuu taraayii afaa kaa juuza qara'aniini. Allahu Akbar jee yogguu imaamni juuza eegale sumuuna inni armaa makiinaa horeeti Finfinnee dhaqee meeshaa fe'ee arma deebi'e. Mana duraa diigame kana ijaaree, tolchee, itti galee meeshaa keessaa gurgure. Eessa jira immoo inni? Salfii salaataa irra jira. Waquumuu lillaahi qaanitiin. Salaata yogguunii fi Allahu Akbar jettan. Hin sosso'inaa, waa nyaatinaa, hin deeminaa, qalbiin hin haasawinaa, qad ja'aa dhaabbadhaa jee Rabbi dura dhaabbachuu jirtan. Hadiis al-Qudsii keessatti sayaa ilma Aadam na dhiiftee ee amma ati gara dukkaanaa kuttee Rabbi namaan ja'a jedhe. Wooma itti kuttetti haa kuttu. Mee anarra sii caalaa na dhiiftee na biraa kuttee namaan ja'a. Kanaaf arkaanni isliminnaadhaa shanii, shanan irraa kan lammeessaa salaata, katti aanu zakkaata, kan afreessaa soomana, ka itti aanu hajjiidha shaneessaati. Soomanni arkaana isliminnaati. Aadaadhaa miti jechuudha. Kanaaf waan hanga tokko mee baatiin Ramadaanaa baatii makaddumaa fi ruumiidhaa fi mana firraa tottolchanii dhiqanii hulbata shurbaadha eenyu waa dila tokko ka hanga waan irraa nyaattu addaa wallaaltukka. Kun kunoo kun kunoo zamannilleen qaaluma kanuma gizeeniis qaalii. Soomanninii fi wanni nuti itti jirru tun akka yeyyiin dhiiga Nabi Yuusuf irraa qulqulliitti irraa qulqullu. Soomanni maal fedha? Sunnaa, Quraana, taraawiya, zikrii godhuu, Quraana yogguu qara'an tolchanii addaa baasanii qara'uu osoonii fi abbaa hedduudhaan buuse jaanii jerjersuun ta'in ka quraana hin beeyne subhaanallah wa bihamdihi subhaanallah al-azim la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Namni saraa sadii qara'e akka 30 fixeeti. Namni taraa sadii qara'e. Namni Qur'aana hin beekne kaa nurraa gabbaa jennaan gaafattee kabiirrinii fi Qur'aan tuun kaa dalluudha nyaatanii beeytee duratti. Qur'aana yogguu qara'an dalluu nyaatan. Hoolallaan ka manguddooti, garaachi kaawwaniiti, tiruun ka qaallicha qaleeti. Dibichi addaa hiramee dhume garte wahuma hin geenyeen nu dhaqqabe malee. Warri Qur'aana hin beekne kaa nurraa gabbaa jennaan gabartichi tokko yoo qul huwallaahu ahadii Qur'aana keessaa baaftan na baaftan jeen. Yogguu isaan Qur'aana eegalan juuza kaa inniniis qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ni afarse akkasitti dhiqadhaa ni nyaattanii jaanii yogguu taaliila khatmii jettan san godhan kaa inniniis Qur'aantu wajjiin khabiiraa wajjiin darasaa wajjiin dhiqatee akkasitti talluusaa nyaadhee sheekha quufnee mi jechaanii isa laalaa kaa. Akkasii wajji nyaata. Yogguunii fi qoonqoo akkatti nyaattan mala dhawachuu ni beeytan. Yogguunii fi Rabbii zakkaruudhaa immoo hin beeytan jechuudha. Kanaaf Quraanni soomanni wanni dhufeef keessummaa duyda tulluutte soomanni. Hoo keessummaan tan akkami yogguu jaan duratti hawa harka qabatee biyyaa dhufe kaa. Hoo keessummaan ta duyda tulluuti akkas taatu waa'ee waciitti baafnaa jaa. Akkasitti keessummaa likki keessummeessan kaa wayi namaa kannee deemuu deema. Feetu jaalladhuu feetu jibbi. Soomanni abbaa fidha bira taa'ees waan fide fidee dhufe irraa fudhattu keeti itti irratti didduus dantaateeti. Qaallichaan loowwan laga geessee kam jeen loon kanana jeen dhuuydan layni kana dhumtan amanni barana jeen. Dhuuydan layni kana yoo dhumtaniis amanni barana jeen. Isiniis khayrii carraaqqattan baatiin tana. Diddaniis dantaa teeysan. Ee kanaaf baatiin Ramadaanaa baatii keessa qoonqoo irraa soomannu, waa dhuguu irraa soomannu, jaartii tuquu irraa soomannu, If haqqisiisuu irraa waan soomana balleessu beeki kun. Ammaas arkaanni soomanaa meeqa? Afuri. Afran tokko saa'imuun namticha soomanuu ja'an. Kan lammeessa musaamullahuu ka soomananiif. Ka soomanamuuf jechu. Kan soomanamuuf eenyu? Huwa Allah Rabbi niyyaa jechu. Lammee sadeessaan musaamun anuhu waan irraa soomanan. Mata qabadhu siin qaraa'isu jira bee. Mata qabatta. Harkaanni soomanaa meeqaan jee? Afur. Afran tokko maaliin jeemma? Namticha soomanu taa akka ka soomananiif eenyu? Allah laama. Musaamun anuhu waan irraa soomanan. Wanni irraa soomanan kun tanqasimu ilaa qismeyn. Bakka lamatti addaan baate. Lameen, hissiyyatan wa ma'nawiyyatan. Takka waan nama mursiiftu ta harkaan tuquu taatu, akka nyaataati, akka dhuguuti, akka jaartii wajji ciisuuti, akka ifaqqisiisuuti, akka gartee haakima dhaqanii bulusoos jettan moo koos jettan ifin yaasuuti. Yoo lilmee diratan ammoo soomanni gartee hin furamu. Akka gartee jaartii xaxxabatanii bishaan hormaataa namarraa bu'uuti. Yoo jaartii dhungatanii bishaan namarraa ba'e bishaan hormaataa. Yoo akkuma carraa dhungattee bishaan qallaan tokko ba'e humaatii miti sun. Ee manguddoo naa dhungattu baranoon hin dhungatin jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Manguddoon dhungattu watakka gandi nageyaa haa san dhungatuu sumaatii miti hadiisa Abii Daawid. Ka dhungatee dhungatu immoo ka dhungatee dhungatu okkotee guyyaa ibsaan feene san hin dhungatinii je qarqara isiin beynii je. Wanni ummanni saabaa heddumminaan baatii shawwaalaa keessa fuudhaniif hanga ramadaanni gahutti qeeqeekuu wa xiqqo ofirraa caccabsan nagiyaan soomanan jechu. Ka baatii shaabaanaa tana dura keessa fuudhee hoo subii booda hiraabbatee gachiisee haraamilleedha sumaan dhungadha qofaa bari jee jala seena achumaanii akkasi soomanni warra isaanii kun. Kanaaf wanni waan irraa soomanan wanni irraa soomanan taniin amma haasa'u tun ta zaahiraan arkan ta zaahiraan hin agarre yoo tabe ma'anawiyyii jedhaniin kijibuu, ragaa cubbuu, nama arrabsuu, nama walit diruu, nama dhawuu, nama arrabsuu. Isiin amma silki si dawwalan haloo eessa jirta? Kakuunoo adaree biyyoo jiru kombolchaan jire jaa. Kijibee. Soomana yogguu soomana gurraan muziiqaan caqasan, fandisees hin caqasan, waan dibbee qabu takkallee hin caqasan, arrabaan hin kijiban. Ijaa teetillee dhalaa yogguu gartee ija qaqqabachuu qabda. Harkaan dhalaan ziyaaran, hiriyyaa ayyoo teetiitiis hin ziyaaran. Aboo tee malee, adaadaa tee malee, ilmaan eessuma siin ja'an malee, obboleettii teetii, ka obboleeyyan keetii. Intalti adeeraa nama ziyaaruu hin taatu, ta haboodhaa hin taatu, ta eessumaa hin taatu, fuudhuutiitu halaali. Ee, jaartii ifii malee namoota ajnabii hin ziyaaran ka soomana qaban. Gizee soomanni hin jirrellee hin ziyaarani. Ammoo gizee soomanaa soomanaan nama duraa bade. Duuba furii jennaanii nama kijibe. Furin jennuun. Ka irraanfatee nyaatee dhugee jaartii hidhame soomanni duraan tuqamu jedhe. Ammoo ka beekaa nyaatee dhuge ni bade. Ka kijibe ragaa cubbuu bee nama walitti dire nama amate soomanni isaa parsantii dhibbarraa 90 duraa bade. Kurnan tokko abbaa tokko harka tokko bichaa hafe. Nabiin alayhi salaatu wassalaami fakkam min saa'imin laysa lahu illa al-juu' riwaa Ibnu Maajah. Fakkam min saa'imin laysa lahu illa al-juu' nama hedduu jira jee ka soomanaan oole ka galanni isaa beelumaan ooluu qofaa. Fakkam min saa'imin fakkam min qaa'imin laysa lahu illa saam nama hedduu jira jee ka halkan dhaabbachaa bule Ka galanni halkan dhaabbatuu isaa san qaaxiruma bichaa. Akkam ta'e guyyaa qiyaamaan namaa hiramuu deemu nama miidhe. Takkaa hoo argaaf sooman, argaafi salaat, karan fakkaanneen soomanni bade. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, eysaru siyaami inda salafi tarku xa'aami wa sharaab. Irra gadiin soomanaa na caqasi ilaala akkaan jechuu jiru si jalan dabrini. Irra gadiin soomanaa ummata salafaa biratti nyaataa dhugaatii dhiisu. Idan irra guddaan hoo kami? Waan inni amma haasa'u jiru kana kaa. Kijiba dhiisu, nama hamachuu dhiisu, nama walitti diruu dhiisu, yoo namni si arrabsellee si deemellee aboo ani soomanaan qaba. Nabiin alayhi salaatu wassalaam kana ja'a jedha. Qalbiinillee ja'ani inni dinnaan afaaniinillee baafadha. Yoo namni isinit deeme ani soomanaan qaba, ani soomanaan qaba ja'ani. Yommuu inni isin dhiisuu didee isinit deeme firraa qabaa jedha. Hanga si ajjeesutti nus tuqa. Aboo rabbii jii soomanaan qabaa na dhiisiin jee. Si deemnaanoo firra achi keessee biraa kuttaa jechuudha. Ee hanganni si jeesu soomanaan qabaa na jeessi firra. Soomanni namarraan dhoorgu. Ee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami akkadha jaa. Man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi wa fi riwaayati wal jaal falaysa lillahi haajatun fi an yadaa ta'ama wa sharaaba kama fi sahih Bukhari. Namni jecha kijibaa, ragaa cubbuu, dalagaa wallaalaan dhiisin Rabbiin nyaataa dhugaatii kana dhiisuurraa dantaan qabu jedhe. Maal gootaree? Ni dhiifta kaa. Kijiba kana dhiifta. Soomanaan qaba jettee iyyatee qaqqabii deema. Gurraan waan hin taane hin caqasin. Arkaanni soomanaa kan sadeessaa waan hin amma jee kana. Waan nama fursiisu irraa soomanuu. Sadeessaan, afreessaan musaamuun fi waan keessa soomanamu. Eessa keessa soomanama jennaan min xuluu'il fajri saadiqi ilaa ghuruubi shams. Fajru saadiqiin baqaquu irraa eegallee azaana subiidhaa ka boodaa. Azaanni subii ka boodaa meeqa? Sa'aan takka nama gubbaa ni jirtiimi. Meeqa ga'ee jette? Sa'a 11:19, 17, 18, 19. Sal azaanni subii hangana irra ga'e. Baadiyyaa teenya tana bakka hedduutiitu sa'a 10:50 azaanu jira. Hin ta'u salaanni gizeessanii. Hiraabaa fi salaata azaana subii jidduun hangami jaanii saabticha gaafannaan qadru madaalli yoo likkii namni aayaata 50 qara'uutii je aayaata 50. Amma azaana subiitii fi hiraaba kan kee jidduu zamana tokko godhuudha qabda jechuudha zamana tokko. Amma sa'aa 10:40tti hiraaba irraa bahi jechuudha. Takkaa 50tti irraa bahi jechuudha. Yoo si ariifachiisee hirriibaa sa'aa 11 irra lafaa ol utaalte sa'a 11 irra daftee ifitti haxaawi dafii dhiisi. Hin baane fajru saadiqii. Zuuriinis sa'aa 6:22, 3, 4 hangana ge'a. Asiriinis sa'a 9:44, 5 hangana ge'a. Magriibni aduun gad seenuu sa'a 12:20, 22. Ishaa'iin nusaa wajjiin. Nama hedduun baadiyyaa tana keessaa soomana nama fursiisu jiraa fi hin jaa. Salaata yeroo malee salaata. Salaata osoo hin gahin. Amma baatii Ramadaanaa tana osoo nii fi amma nuun mijjooytu Rajaba keessa nuun mijjooyti jennee ni ta'a? Hin ta'u. Kunoo soomana yogguu nii mijaan arkaanni isaa hangana. Sharxiin isaa torba. Sharxiin soomanaa torba. Islaama tahuu, aqlii qabaatuu, ballaguu. Ballaguu yogguun jiru amata 15. Takka rifeensa naannoo qaama hormaataa jiru arkuu, takkaa manaama arkuu, dhalaan dubartii wanni baatii itti dhufu. Soomana dandayuu, soomana dandayuu ta ittiin fayyaa ta'u kun. Akka nama dullacha ka dadhabe, akka nama fayyaa dhabee jiru hin ta'in. Namni fayyaa dhabe, namni dulloome. Guyyattiin miskiina tokko irraa nyaachisa nama dulloome. Ka imaltu nama biyya taa'u tahuu. Sharxii soomanaati kun. Sharxii soomanaati. Ee waan soomana fursiisuus beekuun dirqama. Wanni soomana fursiisu waan hin amma reefu jeesan. Dabalata yoo ka'ee namni tokko hiraaba ifirra dabarse. If haqqisiise. Laagaa if kaayee quba soomanni badee. Dilaayee qadaadha kafala guyyaa sana. Yoo ka'ee haqqisaan akkanuma dhufee haqqise soomanni hin badu. Bulgaanoo bulgaa yoo guutu namni tokko tokko hiraaba ifirra dabarsee niin deeqifadha jee wanni biroo tokko dhufu. Yogguu garii dhuufuu nu qaallittiin taatu nama dura. Yogguu garii niin dhuufa jee bar wanni birootuu nama duraa dhufu. Niin deeqifadha jee wanni biroo dhufu. San yoo qara laagaa kan ol hin bayinii gadduma deebi'e soomanni hin tuqamnee jedhe. Yoo eega afaan keessa ol neqe gad deebise ni badaa jedhe. Eega afaan keessa seene gaduma tufe firraa. Soomanni kanaan hin baduu jedhe. Gulusoosiis. Hin badu. Gulusoos jettanii immoo maali jenne maree? Gulukoosii. Ee kana ma suuqanii bakka nyaataa namaa buusan sanni furaa jedhan. Yoo dhalaa dhungatanii bishaan hormaataa ba'e ni furamaa jedhe. Yoo akkanuma dhalaa namni tokko ijaan laaleetuma bishaan san harcaase hin furamuu jedhan. Yoo akkanuma jaartii ijaan laalee harcaasees akkasuma. Hukmii manaamaa qaba jedhe Saal Usaymiin. Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa. Hukmii nama manaamee yoo guyyaa soomana osoo qabduu manaam dhalaan isaa manaamtu dhiirtiin isaa manaamtu wooma fedhanitti soomanni hin badu. Yoo kana ijaan laalanii ba'anii isin ba'u. Ka'ee armaan harkaan yoo if qabattee qaama hormaataa irraa baaf dhalaanis akka baaftu baaf soomanni badee qadaada guyyaa san baasa. Qada guyyaa san baasa. Ee tawbaa gama Rabbii deebi'e immoo yaa Rabbi je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka ufiitiin qaama hormaataa if qabanii bishaan hormaataa if irraa baasuun ni ta'a hin ta'u haraan. Ragaan keenya hoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala farjii teeysan warra gartee farjii qaama hormaata isaa tiise jedhe illaa alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum waman ibtaghaa waraa'a zaalika fa ulaa'ika humul aaduun. Warra jannatal firdawsii seenuu deemu jeetti qad aflaha keessatti haasawee oofee warra salaata dawwame warra qaama hormaata isaanii eegan warra salaata isaanii dawwame oofee oofee warra qaama farjii isaanii eegan jaarsa isaanii irra malee jaartii isaanii irra malee waman ibtaga namni jaartii wajjiin rafuu Jaarsaa wajjiin rafuu malee akka birootti bishaan qaama hormaataa harkaan irraa baase fa'ulaa'ika humul aaduun wasana Rabbii tarkaanfate jeessan. Soomanni ni bada. Yoo guyyaa keessa gaggabanoo gaggabanii yoo bayfatan soomanni hin bane. Uduyni badee. Ka'ee osoo hin bayfatin yoonii fi hanga halkanii itti ture hoo qadaadha kafalaa jaate. Waan gizee itti bayfate gartee hin beekiniif. Dubartiin takka yoo wanni baatiidhaa itti dhufte azaanuu yogguu deeman daqiiqaa 5 daqiiqaa 2 aduu gad seenuu deemtu itti dhufnaan soomanni badee. Dubartiin takka Yoonii fi ciniinmuun itti dhufte dhaluudhaaf soomana qabaate, bishaan wayii irraa ba'e osoonii fi ilmoon hin bahin soomanni isiidhaa bade qadaadha kafalti isiiniis. Yoo dhiigni irraa dhaabbate dubartiin takka halkan keessa sa'aa 9tti osoo qaama dhiqachu jirtuu yoonii fi azaanni subii itti ta'e soomanni isii fayya taha. Yoo sa'aa 10tti immarraa dhaabbate dhiiyni hiraabbatteeti san booda dhiqattee soomantii jechu. Aakaama waan soomana rarra'u waan isin dhibe jaartii wajjiin namni rafe bijimaa hin taammin safiinaan xiqqoon takka akkana jette laa namni jaartiidhaan wajjiin rafe wajjiin ciisee mataan qaama hormaataa ka dhiiraa qaama hormaataa ka dubartii yogguu ol seene hangi mataa sun soomanni badee haa bishaan sirraa illee ba'uu dhabu Qadaadha baafta guyyaa tokko kaffaartaa wajjiin. Kaffaartaa hangam kafala? Gabra bilisoomsaa. Akkiniin an amma itti himuu deemu kun waajiba jaan jumuhuurri. Akkaan an amma itti himuu deemu kun. Gabra bilisoomsaa. Gabri san ka dalaguu dandayummaas, ka fayyaa qabummaas, magaalaa keessan ka maallaqa baasummaas san bilisoomsa. Taaka. Lammeeysa, yoo waan gabraan bilisoomsu hin qabaatin, yoo waan gabraan bilisoomsu hin qabaatin, soomana baatii 2 soomana. Shahrayn mutataabi'ayn walin dhaabee osoo guyyaa tokko jiddutti hin furre. Yoo baatii takka fixee baatii lammeeysaa guyyaa 59 irratti ka'ee fure jalaa eegala malee bade guyyaa meeqa hafe borumaa hafe kaasila bade guyyaan 50 fi dilli san bade yoo osoo soomanu jirtuu fayyaa dhabde malee. Yoo fayyaa dhabde jidduudhatti uzrii. Yoo osoo soomanuu jirtuu imaltuun si mudattee kutte furte uzrii. Yommuu beekaa soomana kana na laaffise jalaayii wa xiqqoo imaltuu dhaqa jettee ka dhuftu taate Rabbi malatti hin baasanii beeku. Kaatee Finfinnee dhaqee dheyxee ni nyaadhe jette soomana jalaa eegalta malee bade. Maaliif toofta baafte kaa. Yoo baatii 2 soomanuu hin dandayin miskiina jahaatam nyaachisan. Ammaas akkumaan ani hime kana ka Rabbi isa kaasee jaartii tuqe. Sharxiin isaa 8 7. Sharxiin isa kanaa 7. Wanni inni itti fure ka'ee namni tokko baatiin baatii Ramadaanaa keessa ta'uu laal inni yoo qadaa osoo soomanu jiruu jaartitti hidhame wanni san hin jiru. Ka'ee imaltuu osoo jirtuuti imaltuudhaa dhufte. Imaltuudhatti qoonqoo nyaattee fakkeenyaaf asii Gondarii xayyaaraan dhufte achitti faxara faxarte immoo imaltuu jirta asii roksa. Hogguu dhufte jaartiin teetilleen waan baatii amma dhiqatteeti shuuroo godhachuu jirti. Achumaan walitti dabartan. Wanni takka illee nu sirra hin jirtu. Atiis nama uzrii irraa dhufe. Isiinoo nama uzriin isiidhaa jirti. Fayyaadha dhabdee qoonqoo nyaachuu jirta ammaas. Osoo fayyaa dhabdee qoonqoo nyaachuu jirtuuti isiinis waan baatiidhaa dhiqatte. Akkuma ka fayyaa hin qabne wa xiqqoo mimirqaanuu feete. Humaatii miti saniis. Yoo ka'ee wajjiin rafe humaatii miti. Soomanni laal mucaa tokkootiitu bakka tana hubadha. Mooticha tokkootiitu jaartii wajjiin rafe. Oguu jaartii wajjiin rafe darasoota gurguddaa kan Imaamu Shaafi'ii, kan Imaamu Maalik yogguun darasoota isaanii jee isaanuma jee. Imaamu Shaafii, Imaamu Maalik, Abu Haniifaa bari hin hafne gaa. Fakkeenyaaf kaa sheekotii teenya gurguddoo akka Shee Adam Tuulaa, akka Shee Ammoo Wata, akka Shee Musaa So'ala, akka Shee Hassan Kombolichaa, sheekotii kanaa yaada. Hogguu kana mootichi kiyye jaartii wajjiiniin rafee mee waan kaffaartaa na himaayii je'een. Mucaa xiqqaa tokkoo jala deemu jira darasaa isaaniiti. Hogguu kana na dhaga'i jeen mootichi. Osoo sheekottiin gurguddoon tun hin dubbatin mee achi ilaala haatummaan na dhaga'i jeenan. Rabbiin akkisi nabiin alayhi salaatu wassalaami akkisi hin ju'u jeen. Miskiina 60 laki baatii 2 osoo jidduutti hin furre soomani siin ja'aa jeen dilii guyyaa kana akka itti sirraa dhiqamu. Mucaa jeen darasicha isaanii guyyaa tokkichallee qadaa kafali siin ja'aa jeen sheekotti nu kaasaa jeen ni aana. Isin irraa fixe. Sheekottiin kun kana laala kun kan boo dubbiin akkam dubbiin wallallaalan kaan je'ee jeen. Firraa kaaniituma yaa yogguu mana isaa biraa waa xiqqoo gakkutanii ee imaam mootichaatu an isaan kanaa yaamee gaafadhe ati sii yaamee si gaafadhe ati naa himtaa jeen. Isaantu hayyama naa godhe jee yogguu dhayne maal jettaniin haakima yogguunii fi bahan mana barnootaa keessaa baasanii haakima nama geessu tokko warra baratu jiru yuunivarsiitii keessa. Biraagisiidha. Itti ilaali naan jaan jee bakka nuti jirrutti yoo balleessite si himna itti ilaali jaanii hayyama naa godhan jee. Haa eega akkas taate jee yogguu gakkuchiisa gakkutan mucaa maalii jaaniin akki kun na dhageeyaa jee. Qaallichi kun mootiidha, akki isin itti himuufii deemtan gabra bilisoomsuu jechuunii deemtan je'e. Qaallichi kun mootiidha, tokko bilisoomsuu jechuunii deemtanii qaallichi kun 100 bilisoomsuu dande'a je'e. Ganaa soomana hanga hafellee bashannaneetuma miskiina lafa kaayaa deema eenyu gabra lafa kaayaa deema je'e. Isintu karaa baneef je'e taaq. Lammeessaa miskiina nyaachisi jechuunii deemtan je'e miskiina 60. Isin jahaatam jechuunii deemtanii qaallichi bashannanee soomana hanga hafellee kaa miskiina 100 nyaachisa. Nu sattartee Rabbi si haa sattaru je'aniini mucaa sanii du'aa'ii godhan. Kanaaf isinis kakka keessanii kun kaa ka jaartii bira deddeeme guyyaa 60 soomantanii quba qabaadhaa. Hin jiru wanni biroo. Ni dandeessanii ni dandeessa. Jaartii tuquu hin dandeenye. Saniifuu naamusa godhadhaa hiraaba nyaannaan. Halkan kana guutuu bakka biroo zooree uhilla lakum leeylata siyaami arrafasu ilaa nisaa'ikum. Ee, yoo iraaba duratti waa laallatan kunoo Rabbii ja'ami. Halkan Ramadaana halaal isinii godhamte jaabar dhalaa. Uummanni keenya duratti yoo namni atoorara irraa hafe, abboo kun soomanaan jaartii biraa hafee bare jaa. Haa buuha. Guyyaanii fi uhilla lakum leeylata siyaami arrafasu ilaa nisaa'ikum. Guyyaa aayaanni kun buute ummanni sahaabootaa gammadanii gammadanii Allah dubbiin tolte jaa. Keenya kunoo niin atoorare je'ee qoree isaa fudhatee, barcaa isaa fudhatee ganda keessa turee, afaan hiraabaa kana dhufee yogguu hiraaba nyaate gaciisee achumaan walii oowwifnuu jaanii akkasii oowwifatan ka. Kanaaf halkan takkaa negiyaan taa'u, subii booda hoo kara goojjoo teetii takkaa masjiida keenya kana koottuu ciisi. Yoo fakkeenyaaf wajji raftee halkan keessa sa'uma 10tti itti ida'amiyuu osoo qaaman dhiqatin yoo niifi ka azaanamu taate, soomanni kan kee fayyata. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, yudrikuhu alfajru wa huwa junub. Subii katti azaanan tahame osoo inni janaabtaa qabuutii jaa. Osoo janaabtaa inni hin dhiqatin subiin kan itti azaanamu tahee ka soomana qabu. Achumaan soomana isaatti furaa jechuudha. Ammoo Sheekh Usmaaniitu afaan sa'a 10 kana humaatii miti jeejii osoo niifi hafarsituu haasii azaanani. Bade soomanni kan kee qadaada kafal. Nagaya kan keetiin takkaa taa'u, takka halkan kun dheeraadha. Faatu harsa kumannaashiitum halkan kana keessa haadha manaa ida'amuu ni dandeenya. Ee, kanaaf wanni soomana balleessu. Ee, jaartitti ida'amuu jedhe. Ha jaartitti gartee ida'ame kaffaartaan akka kanaa gartee jedhe. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa. Rabbiin baatii Ramadaanaa yogguu karaa godhu, hikmaa hedduu fi karaa godhe. Waa hedduu baatii Ramadaanaa keessa jira. Sodaa Rabbi, yaa ayyuhal ladhiina aamanu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal ladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Baatii Ramadaanaa keessa sodaa akka dabalattaniifi jedhe. Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi. Baatii Ramadaanaa keessa dilii akka baatiin Ramadaanaa nurraa dhihiixuuf. Man qaama Ramadaana. Qaamaan kuni laal, guyyaa tokko ni dhufa, guyyaa tokko ni dhiisa, guyyaa tokko ni dhufa. Parsantiin sirraa irrifamaa beeku. Guyyaa ati taraawiyaa irraa hafte, man qaama Ramadaana jedhe. Ramadaana jechuun kun guutuu. Namni Ramadaana taraawiya guutuu dhaabbate jechuudha. Guutuu dhaabbateen kun ma'anaa lama. Lamee. Ka ishaa'ii salaatee rakaa 4 salaatee dhiisee hin deemin ta'a. Ka galgala tokko dhufee galgala kaan hin hafin lama. Amma tokko tokko waa barre jette ijoolleen faan ijoolluma xixiqqoo tanaatiitu haa. Amma summuuna faa dho'oofan. Saa maziidatti haa taraawiya. Yogguu imaamni Allahu Akbar je'ee asii faatiyaa eegale lafa ta'aniiti haasawan. Takka hoo Quraana bakka inni qara'u lafa taa'ee irra deema. Hoggaa sumuunni kun dhumuudha aayaanni lamaafe ol kee Allahu Akbar jedhe. Amma inni ummata sumuuna guutuu dhaabbate kanaa fi taa'eetumaan harkadhaa kana meeti jilaala. Akkanuma if sobdaniisa. Abbaan fi if dhabe if hin dandamuu jaa. Man qaama Ramadaan. Hadiisni akka meeqa dhufe kunummaan sadii. Tokko man qaama fi leeylatil qadrii taaka. Takka riwaayaan man qaama Ramadaanaa lama, sadii, lama. Sadeessaan man saama Ramadaan sadii. Ka sooma Ramadaanaa kana sooman Rabbitti amanaa haala ta'e, iimaanan jechuun reefu sharxiin soomanaa keessa maal lakkooye? Islaama ta'uun jenne, kaafirri yoo sooman irraa fayyaan ta'u. Iimaanan Rabbitti amanaa haala ta'een taakka, iimaanan yoo hoo guyyaa qiyaamaa jannataan arkadha. Iimaanan soomana kana Rabbiin dirqama godhee itti amanaa haala ta'e, aadaadhaa miti. Akka Harargee Lixaa kana keessa waaqeeffataan juusan ka aadaa Arabaa ijaanii bar soomanni. Hadiisaa Quraanaani dirqama godhe Ramadaanni godhame. Ayaata Quraanaatiin hadiisaani dirqama godhame. Aadaa miti. Ee, iimaanan jannataan argadhaa amanaa haala ta'e, Rabbitti amanaa haala ta'e, soomana kana Rabbii dirqama godhee itti amanaa haala ta'e, wa ihtisaaban, galata Rabbirra eeggataa haala ta'e jechuudha. Eh? Ghufira lahu maa taqaddama min zambi. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa biroo keessatti الجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهم إذا اجتنبت الكبائر كما في سيد البخاري. Salaanni salaatatti, umraan umraadhatti, jummaan jummatti, soomanni soomanatti dilii waan jidduu kanaan namarraa dhiiqii ja'an. Hoggaa diliin gurguddoon hin dalagamin. Diliin gurguddoon hoo zinaafaa, farshoo dhuguufaa, siirii dalaguufaa, haadha abba jallachuufaa, diliin gurguddoo soomanni hin buusu. Maaltu buusa? Toobbaa buusa. Yaa Rabbii kiyya badiin balleessee naa haraarami je'ee. Sharxiin toobbaa meeqa? Sadii. Yoo sii fi Rabbi jidduu ha ta'uu taate. Afur sii fi nama jidduu ha ta'uu yoo taate. Tokkoffaa sharxiin toobbaadhaa isii sanirraa buqqa'u. Badii itti jirtu san lakkisu. Taakka. Lammeeysaan sheena'u. Ah! Way akkanattiin farshoo dhugee bar. Way akkanattiin zinaa godhee bar. Sheena'u. Sheena'u. Ah! Akkanaan ta'ee bar ja'anii. Sin qaraa'isu jira bee. Laffeetiin isiiniifin irra baay'ee dhufe. Waan inni himu jiru tana qabadha. Ta soomanaatiis tanaaf. Ee. Sharxiin toobbaa takka dilii dhiisu achirra teeysa. Adurreen akkami hantuutaatiitu sabsabaa baha jetti, adurreen akkamii jennaan, haa baanu gaaree jaanantoonni. Aboonuu fi adurreentu walitti xilaata, akkamree bare.